Jirti. Nageenya kee nala sin deemu na jedhaa jirti. Yaa Rabbi, jalatti nu deebisi. Yaa Rabbi, jalatti nu kufisi. Yaa Rabbi, warra Oromiyaa caccabsina jedhee dhaadatu kana cabee isaa yaa Rabbi nu agarsiisi. Yaa Rabbi, gurbaan kalee nu nama keenna, saba keenna, dhama keenna jennee itti uf kennine diinatti nu kenne, nu gane, jiruun isa haa gatu. Yaa Rabbi, sammuu isaa yaa Rabbi nu qabi. Akka kaan kalee qabdetti yaa Rabbi sammuu nurraa qabi. Akka kaan kalee qabdetti kokkee yaa Rabbi nurraa qabi. Isaa fi miseensa isaa gararraa haga dakanaatitti, dakanarraa haga garraatitti addaan hin hambisini. Warra maali maqaan amma dhaaba jaraa kan argitanii? Biltsiginna. Dhaaba bilginnaa kan argitanii, dhaaba baalagee, dhaaba baalagee tanaa wajji yaa Rabbi nurraa kufis. Yaa Rabbi, dhaaba baalagee tana bakkaan hin gayinii, maqaan isiituu hin tolle, dhaabni isii hin tolle, yaa Rabbi nurraa jiisi. Oromiyaa ta Oromoo yaa Rabbi nuu ta'i. Oromiyaa ta Oromoo yaa Rabbi nuu ta'i. Aduu isii daaraa bubbeen fuute yaa Rabbi godhi. Oromiyaa ta Oromiyaa yaa Rabbi nuu godhi. Oromiyaa ta Oromoo yaa Rabbi nuu godhi. Diina isii yaa Rabbi nurraa fuudhi. Yaa Rabbi, bubbee daaran fuute yaa Rabbi nurraa godhi. Yaa Rabbi, Oromiyaa keessaa diina yaa Rabbi nurraa baasi. Oromiyaa ta Oromoo yaa Rabbi nuu godhi. Oromiyaa guddichatti hin dhaabnu, Itoophiyaan guutuun ta Oromiyaa jala bultu yaa Rabbi nuu godhi. Irra nuu kaayi. Yaa Rabbi, situ irra nama kaaya. Gadaa dheeraa irraa nu dhiifte, gadaa dheeraa irraa nu ariite, gadaa dheeraa irraa nu tumte, gadaa dheeraa irraa nama keenya fixxe. Har'a sammuu gubbaa yaa Rabbi nu kaayi. Abiyyellee nomaa odomaa keenya jennu nu gurgurate, nu gane. Dingata isaallee fayyaa irraa fuudhi. Isaa fi warra isaa waliin jaartiin isaa irraa nafini. Beetasabni isaa, eessumman isaa irraa nafini. Wal bira jiganii yaa Rabbi nu agarsiisi. Daani'el Kibratta jedhan san maqaan isii sun tolle argitanii. Yaa Rabbi, isii sammuu isii waliin yaa Rabbi nurraa hafaas. Abboo, koroona nu qabe dhani gurbaan sun yaa Rabbi nutti hin deebiin. Daani'el Kibrat sun yaa Rabbi fayyin. Yaa Rabbi, dhugaatti. Koroonaa sun qabe, koroonaa san yaa Rabbi fayyisin. Koroonaa san yaa Rabbi irraan fuudhin. Warra bilqinnaa kanatti, warra bilsiginnaa, warra bilginnaa kanatti, sammuu jaraatitti yaa Rabbi koroonaa ergi. Ruuhii jaraatitti koroonaa ergi. Jiruu jaraa yaa Rabbi balleessi. Waltaha jaraa yaa Rabbi balleessi. Waliigaltee jaraa yaa Rabbi balleessi. Walitti yaa Rabbi buusi. Wal jibbisiisi. Shakkii jidduutti darbi. Jibbaa jidduutti darbi. Yaa Rabbi, jara tan addaan facaasi. Yaa Rabbi nu Dhaaba qabe. bilginnaa tana yaa Rabbi. Gurbaa ta'an Taayyee ta jedhanii sana argitanii. Maqaan isiituu hin taane. Uummataan taane jechuun, Taayyee jechuun Oromoon taane jechuun. Taayyee tanaan wajji yaa Rabbi nurraa gatteessisi. Amiin yaa Waan Oromiyaan taane guutuu yaa Rabbi nurraa gatteessi. Amiin. Taayyee sammuu nurraa qab. Amiin. Taayyee baasaa itti buusi. Amiin. Taayyee yaa Rabbi jarjarsi. Amiin. Yaa Rabbi, Taayyeef jaartii wal jibbisiisi. Amiin. Yaa Rabbi, jiruu jibbisiisi. Tanakaallee itti makaa, Doktor Tanakaa. Doktor Doktor Tanakaa jedhanii. Doktor Tanakaa, Doktor Tanakaa jedhan tokko maal jennaan, Doktor Xinniqaa jedhanii. Yaa Rabbi, jara Xinniqaa tanallee osoo deemaa jirtu nu gante, jara nu gante tana Amiin. guutuu yaa Rabbi nuu qabi. Amiin. Jara guutuu yaa Rabbi nuu qabi. Amiin. Jara nu gante tana guutuu isii yaa Rabbi nuu qabi. Amiin. Amma immoo wanni asii dhaamannu dhaamsi ijoolleen teenna ta sammuu fayyaa qabdu, ta mataa nagaa qabdu, ta gurraa nagaa qabdu, hammayyaan sheekaa, hammayyaan qeesicha, hammayyaan qeerricha, akka bilginnaan kun fuudhee isiniin hin tarre. Galaanni yoo dhufe namaan tara, akka galaanni isiniin hin tarre. Jarri tun taruuf kararra jirti. Yaa Rabbi, nurraa hafuuf. Amiin. Jara tana yaa Rabbi nurraa hafuuf. Amiin. Diga isii yaa Rabbi nu agarsiisa. Amiin. Mootummaan takka yoo badu heddu hin jarjarti, jarjarte bara Abiyyam hin jarjarti. Maali kaati jennaan, amantatti kaati, jaarsatti kaati, dargaggeessatti kaati. Ani amma nama waggaa 1000 duubatti isin deebisedha. Kumaami waggaa tanaayyuu Rabbi isaan hin gahin abbo. Ji'a tanaa Rabbi isaan hin baasin. Qaalicha kaadhu ji'a Ramadaanaan Rabbi nurraa fuudhee isaa nu dhageesse. Amiin. Gaafa hiikaa Ramadaanaa Abiyyeen du'ee yaa Rabbi nu dhageesse. Amiin yaa Rabbi. Du'a Abiyyee yaa Rabbi nu dhageesse. Amiin. Haa kufu. Haa kufu. Abiyyeen kufee yaa Rabbi nu dhageesse. Amiin. Bilginnaan kuftee yaa Rabbi nu dhageesse. Amiin. Gubbarraa haga jalaatitti. Amiin. Diidee jaraa yaa Rabbi nu dhageesse. Amiin. Diidee jaraa yaa Rabbi nu dhageesse. Amiin. Yaa Rabbi nu dhagaye. Amiin. Nama nuu ta'u ati hin beekta yaa Rabbi. Nama nuu ta'u nullee kan dhufee nu atillee hin beekta yaa Rabbi, irra nuu kaa'i. Amiin. Jibbitee jaalattee yaa Rabbi irra nuu kaa'i. Amiin. Osoo maa jarri dhidhiitattu jara teenna, doktorran teenna tan yaa Rabbi, biqilaa keenna kana yaa Rabbi bakkaan nuu gahi. Amiin. Biqiltoota teenna tana yaa Rabbi bakkaan nuu gahi. Amiin. Sammuu yaa Rabbi, sammuu gubbaa yaa Rabbi jara nuu kaa'i. Kanneen jalaa yaa Rabbi yaasi. Amiin. Manni sunillee haa jijjiiramu, bakkeen sunillee haa jijjiiramtu, jarri sunillee haa jijjiiramtu. Amiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Amiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Amiin. Yaa Rabbi nuu dhagahi. Amiin. Yaa Rabbi nuu dhagahi. Amiin. Yaa Rabbi nu awwaal. Amiin. Yaa Rabbi nu awwaal. Amiin. Yaa Rabbi nu awwaal. Amiin. Ka ala jirullee, ka biyya jirullee, ilmaan Oromiyaa yaa Rabbi nuuti. Amiin. Qeerroo Oromiyaa yaa Rabbi nuuti. Amiin. Jaarsa Oromiyaa yaa Rabbi nuuti. Amiin. Sheekaa qeesicha Oromiyaa yaa Rabbi nuuti. Wal bira yaa Rabbi nuu qabi. Amiin. Afaan takkaa yaa Rabbi nuu godhi. Amiin. Biyya teenna afaan takka wanni mararraa afaan takka kanallee kan injifanne har'allee afaan takkaa yaa Rabbi nuu godhi.